Media network base reporter tenta Cairo radaged loltooti Somalia waraan Tigraa keessatti hirmaachuu raga qabaa jedhe dhaabbati biyyoota gamtoomanii yookaan United Nation du pirezidaantii IT Jovenel Moise tiifaadh warri sagiiftu dure Martina Marian Tana Moise hordofe poolisoonni hidhattoota nam kan ijjeessanii waladhuu jiru jedhan gameessi gan 53 Jovenel rasaas 12 tumamee gijjeeffameen duuba aatii warri isaallee lubbuu dhabuu dubbatamaa oduu ala keessaa dhaabbilan Niger adoles sagal barkum lama fidami tokko guyyaan jimaata guutuun oduu tana kunooti. Ashama harkafune daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kana qabanne dhiyaannee jirra. Oduuwwan sa'aatii kana Abrahaam Birruutu isinitti himama. Mariin hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa gara gamtaa Afrikaatti akka deebi'u walgahii mana marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti waliigalamee jira. Ministeerri bishaanii jallisii fi Inerjii Itoophiyaa Dr. Silashii Baqqalee piroojeektii anniisaa elektirisiitii maddisiisuu ijaaraa jirra malee nuukilarii gabbisaa hin jirru jechuudhaan dubbichi sadarkaa mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii ga'uu akka hin malle sadarkaa sanatti dubbatanii jiranii gabaasii dabalataa ittaanee dhiyaata. Piroojeektiin guddichi laga Abbayyaa piroojeektii waggoota 10 ijaaramaa jiru. Piroojeektii guddichi Afrikaa keessaa hiriyaa hin qabne jedhame kun anniisaa meegaawaatii 6,000 caalu maddisiisuuf oolu bara jalqabamee kaasee Finfinnee, Kaartumii fi Kaayiroo gidduu madda takaaroo ture. Piroojeektiin doolaara biiliyoona 4 waggoota 7tti xumurama jedhamee karoorfame sababoota siyaasaa fi dadhabbina raawwachiisummaatiin harkifatee bara darbee bishaan guutuun eegalame. Masriin piroojeektiin kun yaa'a bishaan laga Abbayyaa irratti dhiibbaa uuma jechuun Sudaan waliin ta'uun dubbii hidha haaromsaa Niiwuyoork mana marii dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin gahan. Maaliif dubbiin achi geesse ka jedhu gaaffii lammiilee Itoophiyaati. Dubbiin akkana lagi Abbayyaa biyyoota 11 keessa yaa'uudhaan galaana Meeditiraaniyaanii dhaqa. Bishaan lagichaa keessaa harki 85 Itoophiyaa keessaa madda. Waliigaltee bara 1959 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti godhame bu'uura godhachuudhaan Ijipt qooda bishaanii waggaa keessaa kibiik meetirii biiliyoona 55 tuqaashan Sudaan immoo biiliyoona 18 qabu. Akka waliigaltee kanaatti biyyoonni biroo lagi Abbayyaa keessa yaa'u homaa qooda hin qaban. Waliigalteen bara faranjootaa 1959 isaan hin ilaallatu jechuudha. Ijoon atakaaroo piroojeektii Itoophiyaan ijaaraa jirtu ilaalchisee deemaa jiru. Kuusaan bishaanii hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa kun yeroo hagamii keessatti guutamuu qabaa fi bishaan hagamiitu biyyoota piroojeektichaa gadi jiraniif gallakkifamaa kan jedhudha. Kun sodaa goggiinsaa biyyoonni piroojeektichaa gadi jiran qaban irraa madda. Yaaddoon Masrii maali? Uummanni Masrii miiliyoona 100 caalee jira. Masriin bishaan harka 90 ta'u laga Naayil irraa argatti. Biyyi gammoojjii keessaatuun ammumaa hanqinni bishaanii ishii mudachaa akka jiru himama. Kana hordofee hongeen bara 1970 fi 80moota keessa ishee mudatee akka hin mudanne yaaddoo qabdi. Kanaaf Itoophiyaan bishaan kana suutaa akka guuttu wabii akka nuuf ta'u waliigaltee dirqisiisaa wabii bishaanii akka nuuf mallatteessitu jechuudhaan dubbii samiin dhoofte. Dubbiin bishaan kanaas nuuf dubbii jiraachuu dhabuutii jedhu warri Misrii. Itoophiyaan gama isheetii maal jechaa jirti? Itoophiyaan nuti biyya uummata miiliyoona 110ti. Waliigalteen bara 1959 kan Itoophiyaan keessa hin jirre waliigaltee gita bittootaa yookiin koloniyaal tiriitiidha. Sanaaf bitamuu hin dandeenyu jetti. Waliigalteen sun dantaa Ijiptii fi Sudaan malee ka Itoophiyaa kabachiisuu akka hin dandeenye irra deddeebiin ibsamaa ture. Kuusaa bishaanii piroojeektichaa waggoota 2 haga 3 keessatti guutuuf kan yaadne turre yaaddoo Masrii hir'isuuf jecha waggoota 4 haga 7 keessatti guutuuf karoorsuu ibsa mootummaan Itoophiyaa. Kan maleellee misoomni anniisaa elektiriikii immoo akkaan uummata keenyaaf murteessaadha jetti Itoophiyaan. Sudaan rakkoon hanqina bishaanii isheef yaaddoo miti. Garuu piroojeektiin Itoophiyaan ijaaraa jirtu hidha anniisaa ishee kan laga Naayil irratti ijaarame na jalaa miidha jedhu yaaddoon ishee. Kun immoo daangaa Itoophiyaa irratti piroojeektii argamu. Kanaaf marsaa lammeessoof piroojeekticha osoo hin guunne odeeffannoo gahaa waa'ee piroojeektii kanaa naaqoodaa dhiibbaa isaa baruu fi rakkoo dhufuuf of qopheessuuf akkana fayyadu jetti. Dhimma kanneen irratti marii fi jaarsummaan marsaa hedduuf godhame. Jaarsummaan Waashingtan akkanumallee Kinshaasaa biyyoota sadan waliigalchuu hin dandeenye. Jaarsummaan karaa gamtaa Afrikaan xumuramuu danda'an ejjennoo Itoophiyaati. Masrii fi Sudaan jaarsummaan kun mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti haadhumu jedhu. Masrii fi Sudaan hojii dippiloomaasiin caalmaa argachuudhaan dubbiin Niiwuyoork gahe. Marii kanaan Yuunaayitid Isteet, Raashiyaa, Indiyaa fi Chaayinaa dabalatee biyyoonni miseensa dhaabbataa mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii hundi isaanii ejjennoo Itoophiyaa ka dubbiin piroojeektii kana
gamtaa Afrikaatiin ilaalamuu qaba jedhu deeggaruu dubbatan. Keeniyaa dabalatee biyyoonni miseensa dhaabbataa hin ta'in illee ejjennoo faallaa Misrii fi Sudaan qabatan. Waltajjii New York kan mana maree dhaabbata mootummoota gamtoomanii kanarratti dubbiin ministeera bishaanii jallisii fi inerjii Itoophiyaa Dr. Injiinar Silashii Baqqala dhimmi piroojeektii kana sadarkaa mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dhufuu hin malu ka jedhu ajandaa ta'e. Kun atakaaroo biyyoota Afrikaa gidduutti deemaa jiru waan ta'eef furmaan isaas Afrikaadhuma keessatti xumuramuu qabaa jedhan Dr. Injiinar Silashii Baqqala. Perhaps I'm the first water minister addressing the August body on hydroelectric dam that is under scrutiny in the unprecedented and unfair manner here at Security Council. Ani ministeera bishaanii yeroo jalqabaatiif mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti waa'ee hidha bishaanii dubbate ta'uun koon oolu. Dubbichas ga'uun irra hin turre. Sababa kanaan yeroo mana marii kanaallee gubuu hin feene. Haa ta'uti kaayyoo piroojeektii kanaa dubbannee jirra. Piroojeektii hidha bishaanii ijaaraa jirra malee niikuleerii gabbisaa hin jiru. Kun Afrikaafis ta'e addunyaaf haaraa miti. Muuxannoo baay'eetu jira. Nuyi riizarvaarii yookiin kuusa bishaanii tarbaayinii rukutee darbu kan ijaaraa jirru. Bishaan immoo tarbaayinii erga rukutee booda yaa'insa isaa itti fufa. Piroojeektichi kan lammiilee Itoophiyaa maraati. Ibsaa lammiilee miiliyoona 65 dukkana keessaa baasu maddisiisna. Piroojeektii imimmaanii fi dafqa lammiilee Itoophiyaatis jedhan ministirichi. Kun ajandaa kana gara gamtaa Afrikaatti as deebisuu qofa osoo hin taane Itoophiyaan marii kana mo'achuu mul'isa. Kaaba Oromiyaa Walloo keessatti lolatti darbe poolisoota humna addaa naannoo Amaaraatiin hawaasa irratti banamee wal qabatee abbootiin warraa kuma hedduu manneen jireenyaa dura gubatee yeroo ammaa mana malee jiru. Keessumaa hawaasi aanaa Jillee Dhummuugaa ganda Wasan Qurqur jedhamuun beekamu jiraatan gargaarsi argatan homaa akka hin jirre komattuu Faayisaa Eliyaas garas bilbiluudhaan gabaasa qindeessiteerti. Kaaba Oromiyaa Walloo keessatti lolatti dabre poolisoota humna addaa naannoo Amaaraatiin hawaasa irratti banameen wal qabatee abbootiin warraa lakkoofsaan hedduu ta'an kanneen manneen jireenyaa duraa gubate yeroo ammaa rakkoo hamaa keessa jiraachuu OMN itti himani. Keessumattuu hawaasni aanaa Jillee Dhummuugaa ganda Wasan Qurqur jedhamuun beekamu keessa jiraatan gargaarsi argatan homaa kan hin jirre ta'uu komatu. Hawaasni aanichaa waqtiin gannatoon cinatti rooba gannaa kanaan miidhamnee jirraa jiru. Rakkoon irra gahaa jirtu qaama itti iyyannu dhabneeti jirra. Akkasuma haalli nageenyaa si addeessaadhaa jiru jiraattonni aanichaa. Erga mootummaan naannoo Amaaraa dhalattoota Oromoo Walloo irratti lola banee jalqabee hamma ammaatti ji'oota 5 ol lakkoofsisnee jirra kan jiran jiraattonni aanichaa OMN dubbise. Battala lolli gaggeeffamaa turetti namoonni hedduunis lubbuu isaanii dhabuu himan. Gareen ammoo qe'ee isaanii irraa humnaan burqifamaniiti jiru. Qabeenyi hedduunis barbadaa'eeti jira jedhan. Hagi furmaata argachuun silaa barbaachisu jechuudha. Suni deeggarsi gamaa nutti hin hafne Oromoon bal'oon haa galatoomtu kalama qabu takka ofirraa baasee nuuf kenna. Shagartee midhaan shaamaa takkaadhaa qabu walakkaa nuuf laatee walakkaa hambifachaa. Haga har'aa hafneerraa ganna kanaas ni baana gama kanaan jechuudha. Amma rakkoon guddoon harkaa nu qabdu uummanni keenya anaannawan ani jiru akka ganda Wasan Qurqurutti jiruu fi akkasuma iddoowwan garagaraatti onni isaadhaa irraa gubateetiin jiru rakkoo guddoodhaaf saaxilamaa jiran jechuudha. Jiraattonni aanaa Jillee Dhummuugaa hawaasni Oromoo idila addunyaa kanneen biyyoota alaa fi keessa jiraatan deeggarsi isaan nuuf taasisan hamma ta'e tokko nu dhaqqabeeti jiraa jiru. Ta'us garuu haala barbaadameen waliin geenye waan ta'eef abbootiin warraa harki caalaan daa'imman isaaniitii waliin dararamaa jiraachuu Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himani. Mootummaan lola godinicha keessatti gaggeeffamaa jiru hamma ta'e qabbaneessine jechuun rakkoo hawaasa Walloo mudachaa jiru moggaatti dhiisee jira jechuun komatu. Odeeffannoo birootiin achuma aanaa Jillee Dhummuugaatti halkan dheengaddaa konkolaattonni humna addaa fi baasaa gurguddaa waliigalatti 40 ta'an keessaa tokko qilee seenuun miseensonni humna addaa 3 battalumatti yoo du'an kanneen 23 ga'an ammoo miidhaan cimaan irra gahuun beekamee jira. Bulchiinsa magaalaa Buraayyuu keessatti dabballoonni mootummaa humnoota tikaa waliin manneen namootarra deemuudhaan birrii biqiltuu itti dhaabnu fidaa jechuun uummata rakkisaa jiraachuu odeeffanneeti jira. Naimaa Umar garas bilbiltee gabaasa qindeessiteetti. Godina addaa naannawaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Buraayyuu ganda Gafarsaa naannootti dabballoonni mootummaa humnoota tikaa wajjin manneen namootarra deemuudhaan
birrii biqiltuu ittiin dhaamnu fidaa jechuun uummata dararaa jiraachuun gabaafame. Uummanni magaalattii ammoo yeroo hayyoonni Oromoo mana hidhaa keessatti dararamaa jiranii fi ilmaan Oromoo Oromiyaa iddoo garagaraatti adamfamaa ajjeefamaa jiran kanatti mootummaan nuti maallaqaan tumsinu hin jiru jechuun diddaa agarsiisaa jiru. Jiraataan naannicharraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork bilbilaan dubbise. Kun uummata Oromoo hundaaf fakkeenya tahuu qaba kan jedhu jiraataan bulchiinsa magaalaa Burraayyuu Oromoo mootummaa eenyummaa isaa balleessuuf karoorfatee adeemaa jiru kana ajaja inni gadi kennu hunda tole je'ee fudhachuu mannaa diddaa agarsiisuun tokkummaan ka'ee falmachuun murna kana xumura itti gochuu qabaa jedhani. Yeroo ammaa kanatti bulchiinsa magaalaa Burraayyuutti qeerroowwan sabboonummaa qabanii fi namoonni quuqama sabaa qaban hedduun ukkaanfamanii dhabamsiifamaa jiru. Akkasuma gochoonni fokkisoon uummanni hin jaalanne hedduun Oromiyaa guutuutti raawwatamaa jiru. Faallaa kanaa garuu uummata fedhinnaa isaa guutuu dadhabe kana gadi bahee maallaqa kadhachuun mootummaa kanaa kuni kufaatii isaa ifatti agarsiisaa kan jirudha. Uummanni Oromoo ajaja fudhachuu diduun walgahicharrattis hirmaachuu diduun diddaa agarsiisaa jira. Kun tarkaanfii gaariidha kan jedhu qeerroon Burraayyuu. Kun tarkaanfii gaariidha kan jedhu qeerroon Burraayyuu irraa dubbifne Oromoon carraa kanatti fayyadamee garayyuunuu finciluun mootummaa kana ofirraa kaasuu qabaa jee. Bulchiinsa magaalaa Burraayyuu ganda Gafarsaa Noonnoo yookiin Ashwaa Meedaa jedhamuun beekamu keessatti ergamtoonni mootummaa namaarra deemuudhaan mana nama dhuunfaa barrii isaa reebuudhaan birrii kennaadha, birrii ittiin biqiltuu dhaabne biqiltuu dhaabsinu jedhanii manarra deemanii hamma birrii gaafachaatii jiru. Uummanni garuu yaa ta'u malee mootummaan naftanyaa kun sirni inni ittiin deemaa jiru kufaatii isaa kana uummatatti gadi baasee agarsiisaa kan jiru. Uummannis waan argaa jirudha. Waan ittiin waan tokko socho'u dhabnaan amma uummatarra deemee kadhannaa kana manarra deemee birrii uummatarraa funaanee uummata burjaajessuu kan barbaadu. Uummanni immoo sa'aatii inni itti uummata isaa hidhaa keessaa baasee uummata nagaa ajjeesaa hayyoota hidhaa keessaa iddootti deeman irree dhaabamaa jiran kanatti har'a uummanni Oromoo wal bira dhaabachuu qaba malee mootummaa naftanyaa afaan qawweetiin uummata Oromoo jilbiiffachiisa jedhee itti deemaa jiru kana gargaaruu waan hin qabneef egaa yaa ta'u malee walgahii kamiyyuu irratti turre uummanni Oromoo hirmaachuu dideera. Kanaaf waan baay'ee nama boonsudha. Uummanni Oromoo amma sa'aatii kanatti wanti inni irra jiru diddaa agarsiisaa jira. Fincila ammoo kan nutti hafu waan ta'eef fincilee tokkummaa isaatiin mootummaa mataa isaatiif gadhaabachuu qaba. Gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomanii loltoonni Somaaliyaa waraana Tigraay keessatti hirmaachuu isaanii mul'iseeti jira. Gabaasa haaraa kanarratti Faayizaa Eliyaas oduu qindeessite. Gabaasni dhaabbata biyyoota gamtoomanii loltoonni Somaaliyaa waraana Tigraay keessatti hirmaachuu isaanii mul'ise. Dhaabbata biyyoota gamtoomanitti manni maree mirgoota namoomaa gabaasa haaraa ifa taasise. Loltoonni Somaaliyaa loltoota Eertiraa waliin ta'uun waraana Itoophiyaa tumsanii lola Tigraay keessatti seeraan ala qooda fudhachaa turaniiti jiru. Ibsi haaraan beekuun loltoonni Somaaliyaa leenjiif biyya Eertiraa turan adda durummaa lolicha keessaa qooda fudhachuu fi aksumitti mul'achuu isaanii ragaalee amanamuun dabaalee eeree jira. Mootummaan federaalaa Somaaliyaa loltoonni Somaaliyaa waraana kana keessatti qooda hin fudhanne dhimmichi dhimma keessoo Itoophiyaa fi Eertiraati jechuun gochicha haalaa turuun isaanii yaadatama. Akka heeraa biyya Somaaliyaatti loltoonni Somaaliyaa osoo paarlaamaan biyyattii hin raggaasisin waraana biyyoota alaa keessatti gaggeeffaman keessaa qooda fudhachuu hin danda'an. Haa ta'u malee loltoonni biyyattii lola Tigraay keessatti akka qooda fudhatan paarlaamaa biyyattiitiif gaafiin dhiyaatee raggee hin jiru. Kun ammoo pirezidaantii biyyattii Muhammad Abdullaahi Farmaajoo irratti gaafii jabaa kan hordofsiisudha. Lola Tigraayitti ta'een kumaatamni ajjeefamanii lammiileen miliyoona lamatti tilmaamaman ammoo qeerraa buqqaafamu ragaaleen garaagaraa ni mul'isu. Kana malees dirqiin gudeeduu fi ajjechaa suukanneessaa dabalatee sarbamiinsi mirga namoomaa yakka waraanaatiin himachiisuuf danda'an lammiilee nagaa irratti raawwatamu jaarmiyaaleen mirga namoomaa wabeeffachuun raadiyoon Friends International gabaaseeti jira. Gabaasa maddeen alaatiin xumurraa ajjeefamuu pireezidantii Haayitii Jovenel Moise hordofee magaalaa Poort-au-Prince keessatti lolli qawwee poolistootaa fi namoota
ajjechaa raawwachuu shakkaman gidduutti jabaate jedhame. Warra ajjechaa kana shakkaman keessaa furajjeefamuun lama immoo qabamuu hoogganaan poolisii biyyattii Liyoons Chaarles BBC'tti himee jira. Haayitiitti labsii muddamaa 7 labsamuun namooti akka manaa hin baane dhorkamuutu dubbatama. Guyyoo Waariyoo gabaasa maddeen garaagaraa qindeessee jira. Police announced overnight that they had killed 4 of the presumed assassins and captured 2 others. Du Presidente Haiti Jovenel Moise tifad warri sagifti dure Martina Maria Ordofe biikari baani lolli qawwee poolisootaaf warnan fixiidduu jabaatetti fufu BBC'n gabaas. Hidhattooti meeshaalee waraana jajjaboo qabaachuun isaanii dubbata. Mamaan Pirezidaanticha Katullu Bagaal Port au Princetti argam dhaqanii haleella bananiin gameessi siyaasaa kan ijjeessu isaanii dubbata. qoraataa dhimmi yakka Kaarli Heenari Deestii waabeffachuun gaazexaan noovelist jedhama akka gabaaseet pirezidaantichi rasaas 12tiin tumamee hojjeefa. Mo'aatii warri isa ta'u umrii 47 Moise Martiin Moyes dhukaas banamee miidhamtee gigar Floriidaa geeffamteen duub lubbuu dhabusii Aljaziiraan barrees. Muummee ministeera biyyattii ta'uu yeroof Hamuudam Claudia Joseph ajjeecha bulchaa kanaatiin duub Heeyitiin naasu jabdu kee jiraachuu ragabaay. Shiftaa yookaan maafiyaan nam hangalaafatti jalqabolla weeraruun pirezidaantichaaf warri safeet hojjattoota isaanii lamarkaaf miil walti dhuun ijoolleen isaanii sadeen immoo kuta ciisicha keessa riphuu lubbuun afaan haadhaaf abbaa warraallee galaafatte waajjira pirezidaantichaatiif kuta ciisichi isaanii saamti yoo poolisoonni reebanii achiin ba'anii reeffii abba Moisee dhiigaan laaqamuun dugdaan jiga ciisu qorattootii akka dubbaat. The country's interim prime minister says the killing happened when a group of unidentified men attacked the home in Port-au-Prince. Ammi jecha Jovenel Moise Portaan Princetti taanse magaalicha keessa lolli qawwee poolisootaaf namoota warra hangatuun shakkaman jidduu jabaate dhufuutti odeeffama. Hoogganaan poolisii biyyattii Liyoon Chaarles hangammaa warra keessa shakkamtoota 4 ijjeefamuun lamaan isaanii immoo hidhamuu midiyaate taatullee warri hangammaa to'annoo seera jalingalii waan jiraniif adamsuun itti fufaa jedha. Hoogganaan poolisii kun irbuusuun akka jedhu shakkamtooti yaksuun qaqqabsiisan poolisoota sadiillee nu jala qabuun eegittiin da'eeffachaa turaniin duuba harkabaaf shakkamtooti kun hin qabamu yookaan mijjeefamu. Jiraattoti man keessan qofa gadi hin bayinaan erga poolisii ministeerri muummee Heeyitii haaraa hidhattooti haleela qaqqabsiisan ergamtoota ormaan qacaraman kanneen afaan Ispaanishii fi Ingiliif dubbatanii yommuu jedhu ministeerri koominikeeshinii biyyattii lammiileen Heeyitiilleen shakkamtoota haleela kan banan kee jiraachuu isaanii midiyaate viidiyoo orbees cabsa waraana kanaan booda gad lakkifamteen hidhattooti meeshaa waraana jajjaba hidhataniif uffata gurraacha uffatan balbalman jireenya pirezidaanticha dur dhaabbachuun afaan Ingilifaatiin akkan jedhan. In order to get past security guards. I said kneel down to all of you. Tokkochi keessanillee aduuna finjilbiifadha jechuu isaaniiti. Ajjeecha bulcha kanaa taanseduu biyyattiin labsii yeroo muddama 7 turtii labsaamtu. Hooggantooti biyyoota addunyaa hedduun ajjeecha dhaqqabxan balaaleffachuu irratti argama. Manni marii tasgabbii dhaabbata biyyoota gamtoomanii ajjeecha pirezidaanti Moiseer dhaqqab balaaleffachuun gartuun